أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Suuraan kun suuraa Baqaraa darsii 20ffaatii ka Rabbiin darsii 20ffaatiin nu ga'e. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kun sagantaa tafsiira Qur'aanaatii jechuudha. Waqaaluu Yahudaa Nasaaraanni jedhanii kuunuu huudan aw nasaaraa, kuunuu huudan faranjaawaa jette faranjiin, aw nasaaraa nasaaraanillee nasaarawa beejaawii ta'a kiristaana ta'a jedhan. Isaan lachuu gara amantii isaaniitti nama yaamanii jechuudha. Waqaaluu ni jedhan Yahudaa Nasaaraan isaan lachuutu kuunuu huudan jechuun faranjaawa aw nasaaraa takkaa'u immoo nasaaraanis ni jette beejaawii ta'a tahtaduu jennaan ni qaceeltanii jedhan. Qul jedhi yaa Muhammadu, bal maal faranjoofnee nasaaromnaami, maal faranjooftanii nasaaromtaniimi, millata Ibraahiima karaa Nabiyyallahi Ibraahim qabadha. Haniifaa jechuun Ibraahimiin san baaxil hundarra maqaa haala ta'een laal. Haniifaa jechuun maqaa jechuudha kan irraa maqe. Ibraahimiin san baaxil hundarraa gara haqaa maqaa ka ta'e. Haniifan jechuun haalun min haali Ibraahiima, Ibraahimi jechuudha. Wamaa kaana Nabiyyallahi Ibraahimiin san hin taane minal mushrikiina jennaan mushriktota irraa hin taane. Maaliif Rabbiin akkas je? Warri mushrikaalleen, warri faranjiilleen, warri nasaaraalleen Ibraahimiin keenya jedhan, Ibraahimiin keenya jedhan. Kanaaf Nabiyyallahi Ibraahimiin faranjiillee miti, nasaaraallee miti, beejaawii miti, mushrika hin taane. Aaya inni muslimaa jechuudha. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. آه يا رب العالمين النجا. قولوا أيها المؤمنون يا مؤمن جاء يهودا نصارى كانت دبتيت دال أبوجا إنسان أكنا جران دوبا. قولوا أيها المؤمنون جاء آمنا بالله tokkichummaa Rabbii dhugoomsine, wamaa unzila ilaynaa waan Qur'aana gama keenya buufamellee dhugoomsine, wamaa unzila waan buufame ilaa Ibraahiima suhufii gara Ibraahim buufamellee dhugoomsine, wa Ismaaciila kan gara Ismaaciili Ishaaqii Yaaquubiitti buufame. Hundi isaan hunduu suhufii qabanii kitaaba qaban jechuudha duuba. Suhufi Ibraahiima wa Muusaa akka Rabbiin jee jechuudha. Suhufii gara isaaniitti buufame, wa Ishaaqii Yaaquubiitti waan buufame, wal asbaaxii ijoollee 12n ijoollee Yaaquub irratti waan buufametti illee amanne jechuudha duuba. Asbaaxii jechuun gosa banii Israa'elaatii jedhan. Asbaaxii kana keessatti gosa banii Israa'elaati. Kamaa qaala Allahu ta'ala asbaaxan umamaa akka Rabbiin jedhe qabiilaa qabiilaa goone, qabiilaa 12 goone, ashrata asbaaxin akka Rabbiin jedhe jechuudha. Gosa 12 goone, qabiilaa banii Israa'elii kana gosa 12 goone jee Rabbal Aalamiinaan jechuudha. Kanaafuu asbaaxi jechuun gosa banii Israa'elaatii jechuudha duuba. Haaya, asbaaxiin akkuma qabiilaan jiru qabiilaan banii Israa'elaadhaa qabiilaa 12. Kanaaf qabiila asbaaxii jechuun kun maali yoo ka jettan taate, haaya, 12n ijoollee Yaaquubii jechuudha. Isaan hundarraayyuu horteen 12 argame jechuudha. Isaan 12nuu hortee qabanii isaan 12nirraa horteen 12 ba'ee. Akkasitti asbaaxii jedhame. Horteen banii Israa'elaa isaan 12rraa as deema. Kanaafuu asbaaxiin waan ijoollee banii Israa'el gosa 12nuu keessatti bu'e jechuudha duuba. 12 irraa nabiyyiitu jira. Asbaaxii jechuun gosa banii Israa'elaa kan ilmaan Yaaquubii 12 irraa argame jechuudha duuba. Kana duuba. Kanaafuu asbaaxiin qabiilaa banii Israa'elaati. Haaya, waan 12 ijoollee Yaaqoob irratti bu'e. Ijoollee Yaaqoob 12nuu hortee gosa qoba qobaa qabani, gosti 12nuu dhaqee isaan 12tti galaa jechuudha duuba. Wamaa utiya Muusaa, waan nabiyyallaahi Muusaan kenname dhugoomsine, suhufiillee kenname, tooraatillee kenname, wa Ciisaa, waan nabiyyallaahi Ciisaadhaa kenname. Wamaa utiya nabiyyuuna min rabbihim, waan nabiyyoonni rabbii isaanii irraa kennaman dhugoomsine jea. Laa nufarriqu, gargarin baafnu jea, bayna ahadin minhum, gidduu tokkoon nabiyyoota irraa ta'ee gargarin baafnu jedhaa amana. Wanaxnu, nuti, lahu muslimuuna, rabbi jala butamoodha jedhaa hiiyye. Rabbiin akkasit duuba nabiyyiin kaminuu nuti walqixa, garuu immoo ajajni keenya kanuma nabiyyii keenyaa ta'uudha qaba. Haaya, kanaafuu kitaabni hunduu waluma qixa, hundaa ni dhugoomsinaa jechuu duuba. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به يا رب العالمين، يهودا نصارى دبتي ما يا ربين. فإن آمنوا، يهودا نصارى يو آمنا، بمثل ما آمنتم به، بما آمنتم به، waan isin amantanitti laal, fakkuma iimaana keessanii kana laal, فقد اهتدوا، qaceelan. وإن تولوا، yoo didanii mataa maran، فإنما هم في شقاق، isaan kilaafa keessa jiranii. فسيكفيكهم الله، ganaa rabbiin sii ga'u jiraata yaa Muhammadoo, hamtuu isaanii irraa ka ganaa rabbiin sii ga'uudha jiraata. فسيكفيكهم الله jechuun kun seenaa qaba jedhan. Gaafa kawaarijoonni Usmaan bin Affaan ajjeesanii, isaa qur'aana qara'uu ajjeesan, فسيكفيكهم الله bakka jedhu isaa ga'ee, dhiinni Usmaanii dhaqee فسيكفيكهم الله bakka jedhu irra bu'e jechuudha dhiinni Usmaanii. Allahu akbar. Kanaaf kun maal mallatteessa? Rabbumatu irra buuse bakka sanarra. Ganaa rabbiin isaan kadaa'u sirra sii ga'uu jiraata. Seenaan warra Usmaan ajjeesee akka isaanitti du'an kitaaba yoo dubbiftan illee ni gartan jechuudha duuba. Haaya, فسيكفيكهم الله، ganaa rabbiin sii ga'uudhaa jiraata jee. Dhiinni Usmaanii dhaqee achirra bu'ee, booda quraana Usmaan qara'u sana gizee dhaqanii fattishanii ilaalan, kunoo dhiinni bakka sanatti bu'ee jira jechuu duuba. وهو رب العالمين السميع العليم، dhagayaadha, beekaadha. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة. صبغة الله، cuuphaa rabbiin islaaminaa keessa isin cuuphe qabadha. ومن أحسن، eentarra gaariidha، من الله، rabbirra، صبغة jennaan ji'aa cuuphaatti amantii keessa isin cuuphe jechuudha. Sababni aayanni kun bu'e maali? Ummata nuun duraatu jechuudha, ammallee duuba ummata faranjii nasaaraa kanatu ni cuubnaa jedhan. Daa'imni gizee dhalatee ni cuubnaa jedhanii bishaan wayii cuuphan jechuu duuba. Kanaaf rabbiin akkajje: صبغة الله، takkaa immoo halluu rabbiin isin halle qabadha. صبغة jechuun halluu jechuudha, malkii, bifa. Halluu rabbiin isin halle qabadha. Diimaa isin godhee, gurraacha, adii, magaala isin godhee, hundaa rabbiin cuuphe. Ilma namaa kana malkii afurii ni cuuphe: diimaaf gurraacha, adiidhaa fi magaala. Kunoo hundaa'uu qalama adda addaa dibee bar. Haaya, halluu rabbiin isin halle qabadha. ومن أحسن، eentarra gaariidha، من الله، rabbirra، صبغة jennaan ji'a cuuphaatti. Kunoo cuuphaa namaa, qalamii namaa kana rabbiin tolchee bar. ونحن، nuti، له عابدون، nuti rabbi gabbaroodha haaya jedha jechuudha duuba. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. قل jedhi yaa Muhammadu. Atuhaajjuunana sanutti moromtanii fillaahi ibaadaa rabbii keessatti, diin rabbii keessatti, وهو حال ربين ربنا ربي كن يتين نتي مرمتني نتي مغتني وربكم ربي كيسنتين ربي بران قبدني بر. ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم إسني في الدلقا كيسني إسني جرا نتي إني مال توحيدا إسني في الدلقا كيسني إسني جرا كفري شركي يجدوبا. ونحن له مخلصون نتي بعد ربي كل سودا. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. يهودا نصارى ما جاني إبراهيمين جنبر غريم بايين إبراهيمين كينيا كينيا جن أكثد بربين سني في دبتا. أم تقولون أم منقطعة بمعنى بل تقولون نجتني يا يهودا نصارى إن إبراهيم إسماعيل إسحاق يعقوب في كل جول يعقوبي كانوا هودا ونصارى يهودا إبراهيم جت. إن إبراهيم كان يهوديا جت. أمو نصارى لين إبراهيم نصارى جت. يهودا نصارى أرجمونو إبراهيم بودا أكملت أكجان دوبا. هايا قل يا محمد أنتم أعلم إسني تدربيك مو إبراهيمي كنا أم الله مرب إذن تبيك مو ربي إسني ربيك نبي الله إبراهيمي كنا جروسا وان النتين. هايا ومن أظلم إن ترى كافر ممن كتم شهادة عنده تقايس براجر نما دوسفرا إن ترى كافرا. هايا مالي لغاني برجل جناني نبي كتاب ثاني كيسا وما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا جرا. إبراهيم يهودات متي نصارات متي توراتي في إنجيلي كيستي برفمي جرا. عنده إذا برجت من الله رب الرا من الله رب الرا. هايا كدوسيتو ندوسني ينبر. وما الله بغافل ربين دقتان تاني عما تعملون وانسن دليدا كانسن دقاء دوسيتن يتبر دقاء سن دوسيتن. تلك أمة قد خلت لها تلك أي تلك التي تسمع ذكرها خنياتي ودوسي دقيسو يا محمد أمة ندران دبرت أمة جنان أمة قد خلت لها كنسيد دبرت ما كسبت والنسين دلقت ولكم ما كسبتم إسني فيس يا أمة محمد إسني جرا والنسين شراكتن إسني جرا ربي برتي. ولا تسألون إسنين قافتمتن عما كانوا يعملون وانسان دلقن من كفريدا. هايا الله سبحانه وتعالى أعلم. درسين جدا مفان سورة بقرة الراتات أسيقو لبمتي.